Guyyaa har'aa namoonni hedduun ekspiriyaansii yookaanis dandeettii adda ta'e osoo hin qabaatiin AI qofa fayyadamuudhaan onlaayinii maallaqa gurguddaa hojjechaatii jiru. Akkuma hundi keessan beektanis yeroo dhiyoo asitti guddinnii fi dagaaginni AI akka addunyaatti hedduu tokko dabalaa dhufuu isaa irraan kan ka'e namoota gariif yaaddoo ta'uun hojii isaanii keessaa isaan baasaa kan jiru yoo ta'u, namoota gariif ammoo carraa hojii garaagaraa uumaatii jira. Maarra isinis kanneen irraawwan hojii garaagaraa uumamaaf yaadeemu isaan keessaa tokko ta'uuf dursitanii AI barachuu fi sirnaan itti fayyadamuu danda'utu isin irra jiraata. Kanaafis kan isin deeggaruu danda'an viidiyoo garaagaraa waa'ee AI irratti kanaan duratti qopheessee waan jiruuf liinkii isaanii diskiripshin booksii viidiyoo kanaa jalanii argattuuti. Sanaan seentanii beekumsa bu'uuraa AI, itti fayyadama AI toolsii garaagaraa akkasumas akkaataa itti karaa sirriin AI haasofsiisuu dandeessan seeraan barachuu dandeessu. Viidiyoo kana keessatti ammoo carraawwan guyyaa har'aa AI waliin wal qabatanii dhufan keessaa kanneen akka isin AI fayyadamuun onlaayinii manii meeqa gootaniif yookaanis onlaayinii maallaqa akka hojjettaniif isin gargaaran waliin ilaalla. Maarreessinis AI gargaaramuun onlaayinii maallaqa hojjechuu feetu taanaan jalqaba irratti chaanalii keenya kana sabskiraayib gochuun itti aansuun ammoo viidiyoo kana laayikii gochaa haga xumuraatti sirnaan daawwadha. Karaalee AI fayyadamuun onlaayinii maallaqa hojjechuu itti dandeessan garaagaraa keessaa kanneen eegaluuf salphaa ta'an akkasumas baasii dabalataa isin irraa hin barbaadne sadii kan waliin ilaallu ta'a. Kallattiin gara viidiyootti darbuu keenyaan duratti garuu sekondii muraasa keessatti sababa AI'n guyyaa har'aa hedduu tokko filatamaa fi paawurful itti ta'eef mee haa ilaallu. Yeroo amma keessa jirru kanatti AI toolsiin akka ChatGPT, Gemini fi kanneen kana fakkaatanii barreeffama mata duree isin barbaadan irratti sekondii muraasa keessatti isiniif qopheessu. Imeejii fi viidiyoo feetan kamiinuu ajaja keessaniin salphaatti jenereet isiniif godhu. Taaskii adda addaa illee awutoomeet gochuun akka jarri ofiin raantaan ni godhu. Dabalataanis hojiiwwan duratti humna namaatiin saa dheeraa fi guyyoota fudhatan amma irratti sekondii fi daqiiqaa muraasa gidduutti xumuramuu danda'u. Kanaafidha egaa AI'n guyyaa har'aa baay'ee tokko paawurful ta'aatii kan jiru. Itti aansuudhaan egaa karaalee AI'dhaan onlaayinii maallaqa hojjechuu dandeessan sadii haa ilaallu. Karaaleen AI fayyadamuudhaan guyyaa har'aa onlaayinii maallaqa meeqa gochuu dandeessan keessaa inni jalqabaa fi salphaa ta'e AI content writingidha. Kunis generative AI tools free ta'an kanneen akka ChatGPT, Gemini, Grok AI fi kanneen kana fakkaatan fayyadamuudhaan kontentiiwwan akka blog postii, YouTube scriptii, social media postii fi wantoota adda addaa qopheessuudha. Kontentiiwwan AI'dhaan qopheessitan kanneen irraas karaalee gurguddoo lamaan maallaqa argachuu kan dandeessan yoo ta'u, inni jalqabaa friilaansingiidhaan. Guyyaa har'aa abbootiin biizinasii isaaniif barreeffama garaagaraa, biloogaroonnis ammoo weebsaayitii isaaniif blog postii akkasumas yuutuubaroonni viidiyoo isaaniif guyyaatti kontentii adda addaa ni barbaadu. So isinis AI kanneen fayyadamuun kontentii kwaalitii qabuu fi unique yookaanis adda ta'e qopheessuudhaan isin akka friilaansarii ta'uudhaan jara ammoo kiliyaantii godhattanii waliin hojjechuu dandeessu. Namoota kanneen yookaanis kiliyaantii tajaajila keessan barbaadan argachuuf ammoo pilaatfoormiiwwan friilaansingii baay'ee tokko beekamoo ta'an kanneen akka Fiverr fi Upwork irratti akkaawuntii banattanii tajaajila barbaadan dhiyeessuu fi dandeessu. Fakkeenyaaf AI assisted blog writing, YouTube script writer fi haala kana fakkaatuun eenyummaa keessan akkaawuntii banattan keessatti sirriitti ibsuudhaan piroofaayilii hedduu tokko strong ta'e biildi ni godhattu jechuudha. Dabalataanis egaa pilaatfoormiiwwan kanneen lamaan jechuunis Fiverr fi Upwork akkaataa banattanii itti fayyadamuu dandeessan irratti viidiyoon steeppiidhaan sirriitti ibsan YouTube gubbaa jiru waan ta'eef sarchi gootanii daawwachuun akkaawuntii keessan sirriitti seetaap godhachuu dandeessu. AI content writingidhaan karaan maallaqa itti argachuu dandeessan inni kan biraan ammoo WordPress fayyadamtanii blog websaayitii dhuunfaa keessanii diivelooppii gochuun achirrattis blog poostii adda addaa waa'ee teknoolojii ta'uutii ni mala, faayinaansii, heelzii, waa'ee fayyaa fi kanneen kana fakkaatan mata dureewwan garaagaraa irratti maxxansa kwaalitii qabu poostii gochaa karaa Google AdSense monetaayiz taatanii AdSense irraa maallaqa argachuu dandeessu. Maxxansa achirratti poostii gootanis AI toolsii akka ChatGPT fi Gemini fayyadamtanii jenereet gochuun qopheessuu dandeessu. Haa ta'u malee garuu Google AdSense guyyaa har'aa barreeffamoota AI'dhaan jenereet ta'an salphaatti accept gochuudhaan monetaayiz hin godhu. Kanaaf barreeffama AI'dhaan jenereet gootan ofiif keessa deebitanii edit gochuu fi paraphrase gochuutu isin irra jiraata. Yookaanis ammoo AI toolsii garaagaraa kanneen paraphrase yookaanis humanize gochuuf gargaaran fayyadamtanii humanize gochuun zan weebsaayitii keessan irratti ni maxxansiisu jechuudha. Namoonni weebsaayitii dhumayyuu bu'uurarraa kaasnee diivelooppii gochuu hin dandeenyu kan jettan yoo jiraattan ammoo WordPress fayyadamuun diiveloop godhadhaa kanan jedhee isiniinis ni ilaallataa jechuudha. Sababiin isaas WordPress dandeettii koodingii yookaan piroograamingii hin barbaadu. Salphaatti drag and drop gochuu qofaan weebsaayitii mataa keessanii ni uummattu jechuudha.
YouTube gubbaas ammoo dabalataan viidiyoon akkaataa develop itti gootan irratti gadi fageenyaan sirriitti barsiisan hedduun jiru waan ta'aniif jarreen kana daawwachuudhaan salphaatti websaayitii mataa keessanii create godhachuudhaan achirratti blog post jenne kana post gochaa AdSenseedhaan monetize taatanii maallaqa irraa argachuu dandeessu. Karaan inni kan biraa kan namoonni hedduun amma irratti AI fayyadamuun onlaayinii maallaqa itti hojjechaa jiran YouTube automationidha. Kunis osoo fuula keessan hin agarsiisin akkasumas osoo viidiyoos ta'e audio sagalee waraabuun isin hin barbaachisin AI qofa fayyadamuun viidiyoolee sooshaal miidiyaa kanneen akka YouTube akkasumas TikTok ta'uu ni mala. Jarreen kana gubbaatti maxxanfamanii sirriitti daawwatamuu danda'an haala creative ta'een qopheessuudha. Wayita viidiyoo kanneen qopheessanittis scriptii writingiidhaaf jechuunis scriptii viidiyoo keessaniitii fi AI tools akka ChatGPT, Gemini fi kanneen kana fakkaatan ni fayyadamtu. Viidiyoo generate gochuudhaaf ammoo AI tools kanneen akka VO3, Grok AI, Queen 3 fi kanneen kana fakkaatan bilisaan fayyadamuu dandeessu. Akkasumas voice over jechuunis scriptii gara sagaleetti jiruuf ammoo AI kanneen akka baay'ee tokko jaalatamaa kan ta'e Eleven Labs fi TTS Maker illee fayyadamuu dandeessu. Image generate gochuudhaaf ammoo AI kanneen akka Nano Banana, Leonardo AI, Canva AI fi kanneen kana fakkaatan bilisaan fayyadamuu ni dandeessu. Xumura irrattis wantoota generate gootanii qopheeffatan kanneen walitti fiduudhaan edit gochuudhaaf fi video editor toolii baay'ee tokko salphaa ta'e CapCut gargaaramuu dandeessu. Ergi haala kanaan viidiyoo keessan qopheessaniitii booda YouTube fi TikTok irratti akkaawuntii banattanii viidiyoo keessan uploadii gochaa karaalee gurguddoo lamaan monetize taatanii maallaqa irraa argachuu dandeessu. Inni jalqabaa YouTube irratti ulaagaa barbaachisu guutuun Google AdSenseedhaan monetize taatanii Ads revenue Ads irraa maallaqa argachuu dandeessu. TikTok irrattis akkaawuntii keessan biyyoota TikTokiin maallaqa keessatti kaffalu torban keessaa gara tokkotti lokeeshinii keessan jijjiirtanii banachuun ergi ulaagaa barbaachisan hunda guuttanii booda TikTok Creative Reward Programii join gootanii view viidiyoo gad lakkistanii qofaan maallaqa gurguddaa irraa argachuu dandeessu. Karaan inni kan biraan YouTube automation irraa maallaqa onlaayinii make gochuu itti dandeessan affiliate marketingiidhaan yoo ta'u, dhaabbattoota garaagaraa kanneen product fi servicii qaban dhiyeessan keessaa kanneen affiliate programming qaban join gootanii affiliate linkii dhuunfaa keessanii fudhachuudhaan viidiyoo qopheessanii upload gootan jalatti linkii keessan share gochuun wayita daawwattoonni linkii sanaan seenanii product yookaan servicii dhaabbata sanaa fayyadamanitti isiniifis commission ni herregama waan ta'eef haala sanaanis maallaqa argachuu ni dandeessu jechuudha. Karaa lammaffaa kana jechuunis YouTube automation fayyadamuun onlaayinii maallaqa haala itti hojjechuu dandeessan irratti viidiyoo bal'aa akkaataa itti eegaluu dandeessan kan ibsu yoo ni barbaaddu ta'e komentii irratti na beeksisaa. Yaada keessan irratti hundaa'een viidiyoo guutuu waan hunda of keessatti qabachuu danda'u kanan isiniif qopheessu ta'a. Karaalee AI fayyadamuun onlaayinii maallaqa make gochuu dandeessan kanneen viidiyoo kana keessatti qabannee dhufne keessaa inni sadaffaan AI Art and Image Generation Businessidha. Kunis AI fayyadamtanii graphics design garaagaraa kanneen hedduu tokko hawwatoo fi jaallatamoo ta'an qopheessuudha. AI Image Generation irratti gargaaran kanneen akka Nano Banana, Leonardo AI, Canva AI fi kanneen kana fakkaatan fayyadamtanii social media graphics, YouTube thumbnail, logo fi artiiwwan adda addaa promptii bareedaa ta'e AI dhaaf kennitanii generate gochaa platformiiwwan duratti ilaalle gurguddoo kanneen akka Fiverr fi Upwork irratti hojii keessan kiliyantiiwwan tajaajila kana barbaadaniif dhiyeessaa maallaqa argachuu dandeessu. Dabalataanis artii adda addaa kan namoonni product design irratti fayyadamuu danda'an AI fayyadamtanii qopheessuun platformii kanneen akka SE irratti illee gurguratanii maallaqa irraa argachuu ni dandeessu. Akka waliigalaatti egaa karaaleen AI fayyadamuun onlaayinii maallaqa hojjechuu itti danda'amu hedduun kan jiran ta'us jarreen nuti viidiyoo kana keessatti walii ilaalle sadan jechuunis AI content writing, YouTube automation, AI art and image generation jarreen kuni kanneen beginners friendly ta'an jechuunis namoota online money making fi AI dhaaf haaraa ta'anii jalqaba irra jiraniif ni salphatu akkasumas salphaatti achieved ni ta'u jedhamanii kanneen filatamanidha. Maarreesinis carraa bal'aa amma jiru kanaan gara hojiitti seentanii AI dhaan maallaqa onlaayinii argachuuf fedhii qabdu taanaan karaalee sadan kanneen keessaa kan isiniif salphachuu danda'u tokko filattanii jalqabuu dandeessu. Amma eegaluun keessan ammoo for sure guyyaa tokko isin fayyaduu danda'a waan ta'eef osoo beellama heddummeessuu dhiistanii yeroon eegaltanii gaariidha isiniin jecha viidiyoo keenya kana goolabna. Isiniinis viidiyoon kun yoo isin fayyade like gochuun hiriyoota keessaniif share godha. Viidiyoo akkasii kanneen biroof ammoo chaanalii keenya kana subscribe gochuun maatii keenya ta'a.